Akkam jirtu daawwattoota keenya Prime Media irraa oduu qabannee isiniif dhiyaanneerraa. Oduu waliin an Daraartuu Dastaati. Daawwattoota keenya jalqabarratti hangafoota isaaniin isin nageessisa. Injifannoon Adawaa injifannoo Itoophiyaanonni tokkummaan birmaddummaa Itoophiyaatti qabachiisan ta'uu Pirezidaant Saahilewarq Zawudee himan. Oromoon Itoophiyaa dinagdeenis ta'ee birmaddummaa ishee eegsisuu keessatti abbaadha jedhan Pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa. Walwaraansi walii waliinii Siiriyaatti waggootan 10 lakkoofsise keessatti lammiileen 10,000 lakkaa'aman achi buuteen isaanii dhabamuu dhaabbanni mootummoota gamtoomanii hime. Daawwattoota keenya ammoo oduu bal'inaan. Injifannoon Adawaa injifannoo Itoophiyaanonni tokkummaan birmaddummaa Itoophiyaatti qabachiisan ta'uu Pirezidaant Saahilewarq Zawudee himan. Pirezidaant Saahilewarq Zawudee injifannoon Adawaa garbummaa mo'achuudhaanis oolich jedhan Natsaannat Jamaal dabalatasaa qopheessiteetti. Ayyaanni injifannoo Adawaa waggaa 125ffaa har'a magaalaa Finfinneetti sirna garaagaraan kabajameera. Pirezidaantiin Federaalawaa Dimokiraatawaa Rippaabilika Itoophiyaa Saahilewarq Zawudee kabaja ayyaanichaa irratti haasaa taasisaniin injifannoon Adawaa uummata gita bittaa fi gabrummaa jala turan ofirraa fonqolchuuf humni isaan dhorku dachee kanarraa akka hin jirre kan agarsiisee fi tokkummaa lammiilee Itoophiyaa kan itti calaqqifamedha jedhaniiru. Tokkummaan kunis yeroo kamiyyuu caalaa har'a nu barbaachisaa jedhu. የአድዋ ድል መንፈስ ዛሬ ከመቼውም ጊዜ በላይ በሚያስፈልገን ወቅት ላይ እንገኛለን። ተኩማን አደዋ ሀረ የሚዩ ጫላ የሩኑ በርባች ሱረት ያርገምና ተኩማ አደዋ እረት ሙለተ ይቀባነ ረኮለ የሮ ገራገራ ነው ሙደተን ፍሩፍ እንደደምኑ እጭቲን አደዋ ተኩማ አፊ ኩተኖ ለሚለ ኢትዮጵያ ይውተው ሁንደ ጫላ አሞ ጃለላ አፊ አማናውማ ቢየ ኢሳኒፍ ቀበኒዳ ዱዳ ከነስ በረበራፍ ጨሲሱ ቀምና ዱዳ ድንቅሲሶ ከነንቱ እንጂፈኖ ኢሳን ጎንፈቺሴ ሀረስ ኤኒውስተ ኤሆምቱ ኢትዮጵያ አዳገዲተው አማኔ ነገኛ አፊ ሚሶመከኛ አፍዳበቹ ቀምና አምነን ለሀገራችን ሰላምና ልማት በጋራ መቆም ይኖርብናል። ከንቲባን ቡልቺን ሰመጋላ ፊንፊኔ አዲ አዳነቻ አበበ ገመሳኒቲን እንጂፈኖው አድዋ በረበራ ከያደተሙፍ መጋላ ፊንፊኔት ግዱ ገላገር ሲሰያደኖ እንጂፈኖው አድዋ ኢጃርሲሳ ጅራ ጀደኒሩ ፕሮጀክቲቻፍ ሞቱማን በጀተ ብሪ ቢሊዮና ፍርጡቃጃ ረመዱ ሂመኒሩ እንጂፈኖው አድዋ ጎቶተ ኢትዮጵያ ካባኪብ ባሃሊጠ ወልትዱፈኒ ቶኮሙን ዋን ሂንደንዳሙ ጀደሜ እራአኑን እንጂፈኖ ኑጎንፈቺ ሰኒሩ ከናፊስ አረ ኑቲስቶኮታኔ ረኮኬኛ ፍሩን ቢየቲ ጨሲሱ ቀብና ጀደኒሩ ካዶ መማር ያለብን እንደ አባቶቻችንና እናቶቻችን አደዋ አራበረቹ ከንቀምኑ አኩመ ጎቶተ አቦታፊ ሃዶሊኬኛ ገምቶምኔ ከበቺሱፊ ጨሲሱዩተው ተኩማ ኬሶጭምሱን ዲነ ሁንደኬኛ ካንቴ ጅቢንሳፊ ወልቆዲን ሰራቲ ወሊንታኔ ዱሉን ቢየ ወሊኒኬኛ ኢጃሩ ኑጋፈታ የሮረኮ ካራደርቡፍ ሀርከ ወልቀበቹ ቀምና በጋራ ጠላት ላይ በጋራ በመግነት የጋራ ደርን መገንባትን ይጠይቀናል። ጎቶኒ አድዋ ፈዲዱን ፋስተይ ገሬ ከሚዩ በየዱርሱ ሂንቀበንቱሬ ቢርመዱማ በያፍቆፈ ኩፈን ከንጀደናሞ ሚኒስትሪ አዳፍ ቱሪዝሚ ዶክተር ሂሩት ካሳው ለሎኒ ኩኒስ በያኦል ሆማ አከሂንጅሬ ሁበቹን ኦጉማቲን ቦበኤን ወሬገመ በሪች ጋፈቱ ከፈሉፍ ቆጳው ቀባ በየቲ ህዩማ ከሳባሱፍ ጃለላፊ ኦቦሉማ ጎንፈቹ ጋፈታ ጀደኒሩ ይቱልድ ከሀገር በላይ ምንም እንደሌለ በሚገባ ማወቅ አለበት። ጣሎን ንኩኒስ ቢያኦል ሆምቱ አከንጅሬ በኩ ቀባ ኦጉማ ቦበኢን ወሬገመ በርኩን ጋፈቱ ከፈሉን ድርቀማ ኢሳቲ ጃለላፊ ኦቦሉማ ገምቶምናፊ ወልገርጋሩ ጎተተ ዱሪራ ቀበተማን በረቹ ቀምና ሴና ኬኛ ስሪት ሁበቹን ከበጀ ቢያፊ አላባፍ ቀባቹን ኑራ ኢገማ ጣሎን ንኩን ቢየህዩማፊ ከዳን ቆሌ እሺ ገዲ ጨብስቴ ጭምናን ኦጀቴ ኦልካሱ ቀባ ይትውልድ በድህነትና በልመና አንገቷን የደፋች አገሩን ተክቶ በመስራት ነፃ ማውጣት አለበት። ህርማቱን ፕራይም ሚዲያ ዱቢሴስ ጣሎን ያማ ሴና አድዋራ ተኩም ማፊ ጃለለብያ በረቹን በየቲ ገረፉ ለዱራት ጨሲሱ ቀቡ ጀዱ ሴና ከሰቲስ ገሄ ጎቶ ተኦሮሞ በሬፈሜ ጣሎተቲ አከደርቡፍ በክቶኒ ገሄ ባሃቹ ቀቡስ ጀደኒሩ ግዴ አማ ኮነኑት ከን ደበርሱ ቀምኑ ቢከኘ ተኮታው ቀብዲ ተኩማሽቲኒን አላታን አማ ተኩማሽቲን ቢየ ጃሩ ቀባ ቢየ ሚሶም ሱ ቀባ ቢየ ፎንዱረ ተደም አደም ሲሱ ቀባ አኩማ ካሌሳ ተኩማም ቢያሳኒ ኤጋኔ
ammas gara fuulduraatti dhaloonni kun waan itti fufuuf biyyasaa eegee tokko ta'ee waliigalee biyyasaa fi guddina hojii irratti limaatisa jedhamu kana gubbaarratti isa kana gubbaarratti sirriidhaan ilaalcha guddaa godhee utoo adda wal hin baasin biyyasaa eegee wal jaalatee jaalalaan tokko ta'ee walii dhagahee biyya isaa eegee seenaa isaa gabbisee mul'isuutu irra jira. Warri baratan, warri kitaaba barreessan, warri seenaa dabarsan kana fuudhanii biyya Itoophiyaa keessatti ilmaan Oromoo seenaa isaan hojjetan fuulduratti akkuma namoota kaanii seenaan ilmaan Oromoo Adwaa irratti hojjette beekamuu qaba. Oromoon Itoophiyaa dinagdeenis ta'ee birmadummaa ishee eegsisuu keessatti abbaadha jedhan pirezedaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa. Obbo Shimallis har'a guyyaan injifannoo Adwaa waggaa 25ffaa Finfinnee addabaabaayii masqalitti sirna o'aan yemmuu kabajametti Itoophiyaan aarsaa akaakilee fi abaablee keenyaan ijaaramte jedhan. Obbo Shimallis dabalaniis Adwaan seenaa guddaa abbootii keenyaan wareegama kaffalanii argataniidha jedhaniiru. Seenaa dogoggoraa injifannoo Adwaan walqabatu sirreessuuf hojjetamaa jiraachuu ibsaniiru. Seenaa kana sirreessuuf ga'een aartist Hacaaluu Hundeessaan ba'aa ture guddaa ta'us dubbataniiru. Gootummaa abbootii keenyarraa barachuun biyya sabaa fi sablammoonni biyyattii tokkummaan, jaalalaan, walkabajuu fi wal danda'uun keessa jiraatan ijaaruuf hojjenna jedhan. Obbo Shimallis biyyi keenya biyya bara baraan rakkoo mudatu hunda injifattee jiraattuudha jedhaniiru. Dhaloonni har'aa osoo jiru Itoophiyaan diina kamiinuu hin diigamtu jechuun pirezedaant Shimallis dhaamaniiru. Gootonni Oromoo Itoophiyaan akka biyyaatti akka itti fuftu taasisuu keessatti ga'ee olaanaa bahachaa turuun ibsame. Kabaja guyyaa injifannoo Adwaa waggaa 25ffaa bulchiinsa magaalaa Finfinneetti mata duree sabdaneessummaan tokkummaa mallattoo keenya jechuun kabajamaa jiru irratti hirmaachaa kan jiran dura ta'an waldaa gootota Oromoo Shawaa obbo Mulaatuu Asfaw injifannoon Adwaa gonfachuu keessatti waraana biyya keenyaa ajajummaan kan tajaajilan namoota 11 keessaa 9 Oromoota jedhan. Injifannoon Adwaa biyyi Itoophiyaa jedhamtu tokkummaa ishee eeggattee akka jiraattu taasisuu keessatti gaheen Oromootaa olaanaadha jedhaniiru. Haa ta'u malee gootonni seenaa gootota kanaa haga beeksifamuu qabu hin beeksifamne kan jedhan obbo Mulaatuun kaayyoon waldichi hundaa'eef keessaa inni ijoon seenaa kana beeksisuudha jedhaniiru. Dargaggoonni Oromoo amma adaraa abbootii isaanii eeguun tokkummaa biyyaa cimsuun gootummaa abbootii isaaniis ol kaasuu qabu jedhaniiru. Injifannoon Adwaa bilisummaa kan itti labsinee fi taatee seenaa guddaa ta'uu pirezedaantiin itti aanaa mootummaa naannoo kibbaa obbo Ristuu Yirda'uu ibsan. Pirezedaantiin itti aanaa mootummaa naannoo kibbaa obbo Ristuu Yirda'uu injifannoon Adwaa waggaa 25ffaa sababeeffachuun ergaa baga geessanii dabarsaniiru. Abbootiin weerara diinaa qolachuuf gosaan, bifaan, amantaa fi sabaan osoo waliin qoodiin miira tokkoon seenaa hojjetaniiru jedhan. Injifannoon Adwaa injifannoo Itoophiyaanotaa qofa osoo hin taane injifannoo guutuu Afrikaa ta'uu ibsaniiru. Guyyaa yaadannoo Adwaa waggaa 25ffaa wayita kabajnu qabsoo hiyyummaa irratti eegalle cimsuun seenaa galmeessuu qabna jedhan. Dhaloonni ammaa jaalala biyyaa gootota duriirraa barachuun tokkummaa biyyaalessaa cimsuun guddina biyyaaf dhama'uu qaban dhaaman. EBC'n akka gabaasetti qaamni hundi damee hojii irratti bobba'een cimee hojjechuun hiyyummaa seenaa gochuu qaba jedhan. Guyyaan injifannoo Adwaa waggaa 25ffaan karaa nagaan xumuramu Komishiniin Poolisii Magaalaa Finfinnee beeksise. Ayyaanni injifannoo Adwaa waggaa 25ffaan Magaalaa Finfinnee addabaabaayii Masqalaa fi addabaabaayii Minilik 2ffaatti kabajameera. Kabaja ayyaanichaa addabaabaayii Minilik 2ffaatti gaggeeffame irratti pirezedaantii FDRE Saalewarq Zawudee, itti aantuun kantiibaa Magaalaa Finfinnee aadde Adaanech Abeebee, ministeerri ministeera aadaa fi turizimii Dr. Hirut Kaasaw, pirezedaantiin waldaa gootota Itoophiyaa Liij Daaniyel Jootee dabalatee gootonnii fi keessummoonni waamichi taasifameef argamaniiru. Addabaabaayii Masqalaattis bakka pirezedaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa, hooggantoonni olaanoo federaalaa, gaggeessitoonni olaanoo mootummaa naannoo Oromiyaa, abbootii gadaa, haadholiin siiqqee, ministeroonni, dipiloomaatotaa fi jiraattonni godina addaa Oromiyaa naannawaa Finfinnee hedduun fardeen isaanii qabachuun argamanitti kabajameera. Ayyaanota amantaa fi biyyaalessaa bara kanaa kabajan karaa nagaan akka kabajaman hirmaannaa hawaasnii fi qaamoleen nageenyaa taasisaniin Koomishiniin Poolisii Magaalaa Finfinnee galateeffateera jechuun tajaajilli oduu Itoophiyaa gabaaseera.
Agensiin babal'ina waldaa hojii gamtaa godina Shawaalixaa hojjettoonni mootummaa godinichaa qaala'insa gabaatiin akka hin miidhamneef midhaan nyaataa gatii madaalawaan dhiyeessuuf hojjechaa akka jiru beeksise. Itti gaafatamaan ejensii waldaa hojii gamtaa godina Shawaalixaa obbo Tawaldaa Tsaggaa'ee akka ibsanitti ejensichi yuuniyeenota hojii gamtaa qonnaan bultootaa sadiin bittaa midhaanii irratti hirmaatan qindeessuun hojjettoota mootummaatiif midhaan nyaataa, xaafii, daakuu qamadii fi midhaan dheedhii ni dhiyeessa. Hojjettoonni kaffaltiidhaaf akka hin rakkanneefis liqii dhala malee liqii ji'a sadiitiin kan dhiyeessu ta'uu obbo Tawaldaan dubbataniiru. Guraan dhala 25 bara 2013 irraa eegalee midhaan nyaataa kuntaalli 2500 ol yuuniyeenota kanneeniin kan dhiyaatu ta'uus himaniiru jechuun OBN gabaaseera. Yuuniversitiin Jijjiigaa barattoota ogummaa fayyaan barsiisaa ture doktoroota 32 fi saayinsii fayyaan ogeeyyii 200 guyyaa har'aa eebbiseera. Barattoota yuuniversitichi har'a sadarkaa doktoreetiin eebbise keessaa 10 dubartoota ta'uun ibsameera. Waliigala barattoota har'a eebbifaman keessaa 91 dubartoota yoo ta'an 109 immoo dhiirota jedhameera. Yuuniversitiin Jijjiigaa yeroo ammaa ogummaa garaagaraan barattoota 25 ol barsiisaa jiraachuu pirezidaantiin yuuniversitichaa Dr. Bashar Abdullahii ibsaniiru jechuun kan gabaase tajaajila oduu Itoophiyaati. Daawwattoota keenyaa yeroo kana immoo oduu biizinasii walqabatanii fi haala raaqa qilleensaa haa hordofnu. Naayijeeriyaatti barattoonni dubartoota ta'an 380 turan gadhiifaman. Barattoonni kunneen mana barnootaa bultii addaa isaanii keessaa qaamolee hidhamaniin erga butamanii danqamanii turan. Aangaa'onni biyyattii akka himanitti jimaata darbee kutaa kaaba lixaa biyyattii Jaangeebee Zaanfaaraa jedhamurraa butamanii turan. Baay'ina barattoota butamanii irratti lakkoofsonni garaagaraa ifoomaa kan ture yoo ta'u, ammatti barattoonni 317 butamanii turan kan jedhu soba ta'us himameera. Naayijeeriyaa naannoo kaabaatti irra deddeebiin barattoonni kan butaman yoo ta'u, gareewwan barattoota danqan kunneen kanaan duras maallaqa gaafachuun deebisaa turaniiru. BBC'n akka gabaasetti mootummaan Naayijeeriyaa irra deddeebiin warreen barattoota butaniif kaffaltii raawwachuun isaa gara fuulduratti biyyattiitti yaaddoo nageenyaa hamaa uuma. Pirezidaantiin duraanii Faransaay Nikolaas Saarkoozii yakka malaammaltummaan himatamuun hidhaa waggaa sadiin adabaman. Saarkoozin yakka walxaxaan paartiin isaanii ittiin himatamaa ture akka dhokatuuf jecha abbaa seeraa dhimmi ilaallatuuf aangoo kennuun himataman. Abbaa seeraa Jiilbert Azibertii fi abukaattoon Saarkoozii Teerii Heriigoozis hidhaa waggaa sadiin adabaman. Abbaan seeraa biyyattii akka jedhanitti Saarkoozin mana isaaniitti hidhamanii meeshaalee elektirooniksiin hordofamu. Nikolaas Saarkoozin ol iyyatu jedhamanii eegamu. Saarkoozin yakki isaanii kun yakka aangoo harkaa qaban fayyadamuun waan fedhan raawwachuu fi hojii seeraa fi haqa sarbuu jedhamuun ramadameera. Bara 2007 hanga 2012 pirezidaantii Faransaay kan turan Nikolaas Saarkoozin bara 2012 filannoo irra deebiin filatamuuf wayita duula geggeessaa turan maallaqa akka malee qisaasessaniiru jechuun himatamaniiru jechuun BBC'n gabaaseera. Walwaraansi walii waliinii Siiriyaatti waggoottan 10 lakkoofse keessatti lammiileen 10,000 lakkaa'aman achi buuteen isaanii dhabamuu dhaabbanni mootummoota gamtoomanii hime. Gabaasni dhaabbanni kun baasee lammiileen dararaa hamaaf saaxilamaniiru. Karaa suukkanneessaanis ajjeefamaniiru jedheera. Miidhaa gahaa jiru keessaa kan daa'immanii fi dubartoota irra gahaa jiru hamaadha jedhameera.
Dhaabbanni mootummoota gamtoomanii yakka waraana biyyattiitti hamma raawwatamaa jiruun miidhama biyyaalessaati jedheera. Dhaabbatichi miidhaan Siiriyaan amma keessummeessites mormii karaa nagaa akka lakkoofsa Awurooppaatti bara 2011 pirezidaantii biyyattii Bashiir Al-Saad irratti ba'ameef deebii waraanaa kennameedha jedheera. Walwaraansa walii waliinii Siiriyaa kanaan namoonni 300 fi 180 ol du'aniiru jiraattonni biyyattii walakkaan baqataniiru. Lammiileen Siiriyaa miliyoona 6 ol ta'an godaantota biyyoota idil-addunyaa ta'aniiru. Dhaabbanni kun gabaasa isaatiin gaazexeessitoonni, falmitoonni mirgoota namoomaa fi aktiivistoonni warreen miidhaan hamaan irra gahedha jechuun himuusaa BBC'n gabaaseera. Daawwattoota keenyaa oduuwwan gaggabaaboo ispoortii walqabatanii haa hordofnu. Egaan daawwattoota keenyaa oduu narraaf qabannee dhiyaannee kanneen hangamaa turan qophiileen Prime Media kanatti fufuu isa waliin yeroo gaarii.